أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا جاءت البلاء إلا بذنب. وفي رواية أخرى: إذا جاءت البلاء تأم الصالح والطالحة. وبعد، الله يا مولاه mootii mootummootaa nuuf erga ergamaa caala ambiyootaa. Allahu yaa mawlaa mootii mootummootaa nuuf erga ergamaa caala ambiyootaa. Maqaa keetiin jalqaba, faaruu keetiin ka'a. Alhamdulillaahi yaa mootii ol ta'a. Wanta ati qaqqabde takka yoom ol ta'a? Wanta ati ol qabde takka yoom gad ta'a? Siin gargaarsifadha, si tirkoo naaf ta'a. Mu'izas ta'an tafas ta'in billaahiin daliila naaf ta'a. Yaa xiqqaa yaa guddaa, ergaa koo dhaga'a. Daandii isaa qajeelaa kajeelaa bobba'a. صراط المستقيم jannatan singa'a. Gammachuun har'aami fuulduraaf sii ta'a. Boruu asii ka'a. Kulliin uummattoota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Ahayyoo koo, abboo koo, yaa jaartii, yaa jaarsaa. Rabbittiin sharrakiinsantu Rabbiin aarsaa. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا siin jedha qawliinsaa. Yoo Rabbii wal dhabdee eentu si araarsaa? Gaaf tokkotu Rabbiin karoora si baasaa. Azala si fidee asirraa si kaasaa. Gaaffiin sunuu jabdu, gaaffiillee si kaasaa. Rabbiin tokko choomsi, salaata jabaadhu, kanatu si baasaa. Kana ta'uu baannaan wallaahi billaahi Rabbiin si kasaarsaa. Fudhadhu amriisaa ta'uuf saalihoota. Nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Keessaanuu caqasi warri nyaattu dhala. Anta akkaan agarree tasan caaltu balaa. Hunduu asinafu bara sirraa gala. Qabaan Rabbii jabduu qabadhu waan galaa. Ofumaa laalladhu kasi baasu karaa. Lakki obboleessoo, har'a bortu taraa. Yoo kajettu taate dubbiin tuni dharaa. Laalladhu obbolaa, qur'aanarra jira. وأحل الله البيع وحرم الربا laali suuraa Baqraa. Akkanaan nu seeree nuun jedhee hadaraa. Ragaan kana olii eessaraa kabiraa? Dhiisi birrii dharaa. Gaabbuuftee tabooda nuuf erga ergamaa caala ambiyootaa. Ergaa koo caqasii yaa qeerroo, yaa qarree. Qabeenyaaf jabeenyaas hamma shii agarree. Bakka nu fidaartu Yahudaa sagarree. Gaabbii waan fayyaddu erga geettee qarree. Ta'uu as deebii osoo asiin tarree. Yeroo qabna jennee yoo nama darree. Warri duraan dabre tokkollee hin gallee, achuma deemaarraa hin hafnuu barnullee. Hunduu ni kaafamaa, hin hafuu du'ullee. Yaa milkii akkasii osoo Rabbiif bullee. Ni kaasaa du'ullee. Kullii mayyitoota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Mootumti Rabbichaa amma beekamtu. Ijji Yahudotaa waan haqaan agartu. Sammuu hulleen duudama waan dhugaan qorattu. Kan dur quwwaa qabnaaf addunyaa daldaltu. Quwwaa dhabuu isii koronaarraa haa bartu. Osoo kawaa beektu hagana hin turtu. Hanga kalqiin rabbii ardiirraa dhumtu. Ka maqaa argatte dawaallee hin fuutu. Asirraa haa barruu ta'uu jaraaruutu. Nuufaa godhuu dhiisi ufiyyuu kaduutu. Lomuu kalqiin rabbii faana kee hin buutu. Kunoo haa uf laaltu. Kullimaan biyyoota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Alhamdulillahi fashukru lillahi Rabbi yaa ilaahi quwwaa halleen kan keeti wallaahi billaahi fasubhaanallaahi yaa akii fillaahi irraa qulqullaahi qawmii jallattoota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Yaa Rabbanaa ati arshiirra toltaate kijibanii bukeessaniifis maal taate dhugaan kunoo booda ofiin ifa baate tambaranaa dubbii ragaadhanuuf taate kan dura dubartiin ijaaba dharraate maaf uffattaan qofti akka guddaa taate chaayinaan kaanidhaan kaantumaan dhamaafte dahara duniyaa irratti dubbiin har'a baate hijaabni dawaadhaa duraa hin dhamaate dhiiraaf dubraan illee hijaaba dachaate uffannaan hijaaba dirqama nuuf taate galata rahmaanii bara kana murtiin murtii diinii taate yoo ifa siif taate qabadhu barnoota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Ajaa'iba kan baranaa dubbiin jabduun ta koronaa meetiin xallaa yaa jaranaa waliin dhaye ardii gamaa fi gamanaa nu jallannaa rabbii waraana nubbanaa nu jallannaa rabbii waraana nubbanaa quwwaan hin fayyaddu laalikaa haganaa hayyuu namaa lafti martee ni baranaa hayyuun si nurraa kaasi yaa rabbanaa yaa rabbi buus qabbanaa tasgabbii biyyoota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota rabbiin dhibee gallakkisee dawaa isaa ol hambisee ka koronaan nu rakkisee osoo beekee beekaan namaa maaf cal'isee amma nurraa kaasa rabbiin jara madaaluuf cal'isee قل آمنت بالله ثم استقم jedhee hadiisaan nuuf ibsee istiqaamaa si kadhannee yoo innillee nu kuffisee nama of qopheesseef duutillee dhaloota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota ulamaa miidhame rabbi isaa warwaate daa'iinu kaamame waa himuu sodaate rabbiin keenya kunoo kadhaa sana waate warra waaxiin xalluuf dubbiin ifa taate as deebi'aa jira kan duraan fagaate shukrii rabbii kunoo dhugaan ifa baate dhageettan hundinuu chaayinaa waan taate qabeenyaaf jabeenyaan uf dhaaddee gabbaate muslima azabuuf gamtaadhaan ol kaate. Biyyoonni muraasni si faana kaate. Chaayinaan akkanaa madda dhibee taate. Yoo daangaa dabarteef laalikaa barnoota. Nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Rabbii kee kadhadhu bakka jirtu hundatti. Ulamaa nuuf tiksii dhihaa fi baritti. Warra diinii babal'isan addunyatti. Dura addunyaan ulamaa'iin tuffatti. Isaan balfaa saayintistoota jajatti. Rabbiin haqaa haqa baasee gubbanatti. Yoo ka yaadduu koronaarraa waa hubatti. Mee laalii ati marti. Fadlii ulamoota nuuf erge ergamaa caala ambiyoota. Nuuf erge ergamaa caala ambiyoota. Allahu yaa mawlaa mootii mootummoota. Nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Allahu yaa mawlaa mootii mootummoota. Nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Ulamaa'iin tuffatamaa ture dura. Ilmi namaa waan saayinsiin jedhuun bara. Ka saayinsii tokko dhugaa tokko dhara. Gaafa dhumee wanta ardii jala jira. Gaafa dhumee wanta hawaa keessa jira. Saayintistiin barqarachuuf lafa mara. Ulamaa'iin sitti himaa qur'aanarraa. Yoo ka jettu dubbiin rabbii suni dhara. Saayinsiinuu qur'aanarraa madda qara. Qawlii rabbii waan kijibaatti dabala'e. Maaltutti madaala ilmi ulamoota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Miidhamullee rabbiin qaba mu'minnini har'a boruu hin affaltu mushriknini. Adda baasee nuuf ibseera qur'aannini. Alaa la'natullaahi alal kaafiriini. Ansiif himee naaf hubadhu yaa ikwaanii. Diddu afoo kan kee jirti qiyaamaanii. Dallansuulleen hunda caaltuun tarahmaanii. Haa tawbannuu mee tawbadhaa hundummaanii. Astaghfirullah. Har'uma bitamii osoo hin geenne boota. Nuuf erge ergamaa caala ambiyoota. Nuuf erge ergamaa caala ambiyoota. Yaa ilaahii nuti fadhu ofuma. Nurraa qabii balaa kan kee hundumaa. Nuhuna nasarii kulli kalqii muslimaa. Kan jiraannuuf inni guddaan diinimaa. Diinii tuqnaa waliin dhiifnu gonkumaa. Namni islaamaa diin isaatiif ni dhuma. Warra akkasii jazaansaa jannatumaa. Tun dubbiin dhugamaa. Ta'uuf shaahidoota. Nuuf erge ergamaa caala ambiyoota. Nuuf erge ergamaa caala ambiyoota. Allahu yaa mawlaa mootii mootummoota. Nuuf erga ergamaa caala ambiyoota. Baay'ifne gammanne nuti kanaan dura. Yeroo mootummaan kun ol ba'u aangorra. Diiniif tumsa seenee waa hunda durarra. Sababa diin kanaa hangar'aa dhumaarra. Karoora jijjiiraa fidan taraa taraa. Ummata islaamaa gama hundaan dararaa. Yaaliin isaa hundi haa ta'uu kasaaraa. Diiniin addaan baanuuf obsinee sabbaraa. Maaltu nurraa hafee anumaa gabbaraa. Sirii ol tuqatee seera nuuf baasaaraa. Amantaan islaamaa guutamtuu dhaqaraa. Gufuu diinal islaam rabbi kaasi karaa. Nuuf tisii hadaraa. Cufa mu'mintoota nuuf erge ergamaa caala ambiyoota. Nuuf erge ergamaa caala ambiyoota. Yaa Rabbi baas gumaa mana kee gubanii sababa diin keetii ulamaan dhumanii dhoksanii hin hunyee achi dhiichisanii waa hammishaa se'anii yoo nu boochisanii gocha laayyoo miti nu gubdii dubbiini kun ogumaa baasee hin gatuu rabbiini amma hoo maal taatii qabe dhukkubaanii qabaan isaa qabdee waa harkaan bahanii warri diin kuffisan amma sahaa kufanii warri diiniif tumsan aangottaa dhufanii nurraan tursiisinii mootii jallattoota nuuf erge ergamaa caala ambiyoota nuuf erge ergamaa caala ambiyoota. Haa dhaabbatu cunqursaan amantaa islaamaa. Yoom nurraa dhaabbataa sila duguugamni diin isaa qabateef maaliif dhumaa namni mirga namaan tuqnee keenyamaaf tuqanii hayyama qabammoo numa tuffatanii amantaan dhuunfaadhaa jedha barreeffamni garuu maaf ulfaatee hojiirra oolfamni bifa haaraan ka'ee ammallee dhiitamni dhukkubaan dayatee jalqabee roorrifni yahanni yahudotaa balleessuudha diinii abadiin dandeettuu ni tissaa rabbiini akka waan nuuf jajjee ta'artii malaanii diinii keenna dhaamsuuf daldaltii tooftaanii haa dhaabbatuu jettee jamaadhaan solaanni nutuu faana fiigee fidda yahudaanii karaa rabbii malee hin baasuu karaanii amrii jaraan deemnee nu nyaata azaabni kana raawwatanii qawmiin aduwwoota nuuf erge ergamaa caala ambiyoota ergaa koo xumuruun dura waa dhaamadha akka na gargaaruuf kaali kanaaf kadha inni na gargaaraan ergaa dabarfadha miidhaa diin al-islaam lallabee dubbadha ummata muslimaa ammallee jabaadha shira yahudotaa maddasaa qoradha anillee yoo du'eef magfiraa naaf kadha suhudii jamaal jedha kanaan na yaadadha yeroo biraa irrattis isiniif dhiyaadha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu asirra dhaabadha nagaa naaf jiraadha kulli mu'mintoota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota allahu yaa mawlaa mootii mootummoota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota allahu yaa mawlaa mootii mootummoota nuuf erga ergamaa caala ambiyoota.